Hayyee. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير. ألا تعبدوا إلا الله إنني لكم منه نذير وبشير. وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا إلى أجل مسمى ويؤت كل ذي فضل فضله. وإن تولوا فإني أخاف عليكم عذاب يوم كبير. إلى الله مرجعكم وهو على كل شيء قدير. ألا إنهم يثنون صدورهم ليستخفوا منه. ألا حين يستغشون ثيابهم يعلم ما يسرون وما يعلنون. إنه عليم بذات الصدور. Akkas goonna. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أما بعد، درد سورة هود جاءت عليه الصلاة والسلام. نبي الله هود وانتبجو ديمتو هود يام نبي الله هود قوم عاد تلعب مثلا. وإلى عاد أخاهم هودا عليه السلام. نبي الله هود وانتبجو ديمتو سورة هود جاءت نجيني ربي سنة هاجرة إسير سورة مكة. آيات إسير بابي 22 lakkoofsi isii 11 isiin eega suuraa Yuunusii buute. Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Jalqaba eegalli maqaa Rabbii gaarii ta'eeti. يقول الله عز وجل ربك جو ألف لام را. كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير. أكل ألف لام را الله أعلم بمراده به. وأن تبدأ الله به جنة ألف لام را قبيم مرمى حروف هجاء في كافة مبتدا خبرا في فاعل الكم الله أعلم ربي تبين جنة مني في ولكن أمو هي إشارة نإشارتي نأخيرتي إلى أن جملة القرآن من هذه الحروف المقطعة. جملة القرآن أنا قبل جنب تلا ولتي إجارة نمت نزلت للإعجاز إعجاز بموته كفارا التفسير بموته قرآن كان وجود ليس في ذلك. ألف لام را يمد مد اللازم مد اللازم مشبع مقصد لام كررت ألف نكبة ألف لام دلو ألف ما ألف لام لام را را مد تري مد را ألف لام را. أكسكا كتاب جت هذا كتاب جت قرآن كتاب أحكمت جت من ترتيب كمت آياته آية موسى من ترتيب ولمت ثم فصلت دوبها لكربا فمت على الحرام تكربا فمت من لدن حكيم خبير. ربي أجيس بها تهبلا تكربا فمت وأني نبي محمد بن عباس قرآن قولي خنم ربي ترتيب قولي بوسي كتاب هذا كتاب قرآن كتاب أحكمت جيشون خن ترتيب فمت آياته آياته وسا ترتيب فمت خن طور فمت بري فمت قاقاوا في كنة من قبل جيش نظمي نسي تلاوان نسي معنى نسي ترتيبا بريفمتو تورفمتو wanni takka hobbaa mushaayii keessatti nafne silaa rabbiin akkas jee waan jedhanii miti. Hundi bakka qabdu dhalaa hundi sii bakka jirti jechuudha. Uhkimat ka tartiibeeffamte. Aayaatuhu aayatoowwan isaa kan tartiibeeffamte. Thumma fussilat wa fussilat jechuma gargar baafamte. Ma'anaa isii halaalis, haraamis, waajibaas, sunnaas gargar baafte jechuudha. Thumma fussilat duuba gargar baafamte. Min ladun hakiimin khabiir. Rabbii ogeessa beekaa ta'e biraa gargar baafamte. Min ladun hakiim. Rabbi ogeessa ta'e bira. Khabiir. Gubbaa bira kutee keessa kan beeku. Hakiim jechuun ogeessa waa hunda irra keessi maltu kaaya. Khabiir jechuun gubbaa bira kutee keessa namaa kan beeku jechuudha. Isa suntu tartiiba godhee gargar baase waan Muhammadiif biraa buusee miti yaa jara kana jedhe. Allaa ta'buduu hin gabbarinaa jechuuni gargar baafamte. Isiin tuni allaa ta'buduu jechuuni gargar baafamte. Fussilatii sun jala deemte. Thumma fussilat gargar baafamte jenne allaa ta'buduu bi allaa ta'buduu hin gabbarinaa jechuudha. Illa Allaha Rabbii tokkicha malee waan bira kan gabbarre jechuuni gargar babaafamte jechuudha. Akka Rabbi malee waa takka hin gabbarre jechuudhaan buufamte. Qul ji yaa Muhammadoo innanii lakum minhu nadhiirun mubiinun ji. Innanii lakum an isiniif minhu Rabbirraa nadhiirun diinniinaadha. Azaabaan isinii diinniina. Wabashiirun gammachiisaadha. Nama amanees jannataan hin gammachiisa jiini jechuu qaddara. Qulii takkaa qaddara. Qul inni lakum minhu nadhiirun wabashiirun jiin jechuu qaddara. Ani isiniif Rabbirraa diinniinaadhaasi gammachiisaadhaasi. Allaa ta'buduu hin geebarinaa jechuun ta gargar baafamte aayattiin Qur'aana. Illallaha Rabbi malee. Innanii lakum ani isiniif minhu Rabbirraa nadhiirun diinniinaadha jii. Wabashiirun gammachiisaadha jii. Wa an istaghfiruu rabbakum jechuun immaas gargar baafamte. Wa an istaghfiruu rabbakum Rabbii keessan araarama kadhaa jechuun Qur'aanni gargar baafamte. Araarama kadhaa jechuutti isin ajaje jechuudha. Thumma tuubuu ilayhi taganaatiif illee gama isaa deebi'aa jechuudha. Istaghfiruu rabbakum waan dabreef araarama kadhaa. Thumma tuubuu ilayhi taganaatiifis gama isaa dachaa gama isaa deebi'aa. Akkana jechuun gargar baafamte Qur'aanni. Yumatti'ukum isin qananiisa Rabbiin hogguu isin tawbattanii toltan. Mataa'an hasanan qananii gaarii taatee isin qananiisa. Ilaa ajalin musammaa hanga qaaxaroo maqaa dhawamaa taheetti isin dhiisa. Hanga qaaxaroo teessanii addunyaa irratti isin qananiisa. Tawbadhaahi. Yoo tawbachuu baattan immoo halaakaanii isin afaan baha. Yoo tawbattanii toltanoo hanga qaaxaroon teessan geessutti isin dhiisa jechuudha. Gaarii wayu'ti ni kanna Rabbiin kulla dhii fadli cufa nama dalagateetiifuu ni kanna fadlahu galata dalagaa isaa jechuudha. Wayu'ti ni kanna kulla dhii fadlin kulli nama carraaqateetiifuu ni kanna fadlahu galata carraaqata isaa ni kannaa fi aakiratti jechuudha. Wa in tawallaw jechuun yoo garagaltan wa in tawallaytum jechuu maanatti. Yoo garagaltan yaa ummatana iimaanarraa fa innii akhaafu alaykum an isin irratti hin sodaadha jii cadaaba yawmin kabiir cadaaba guyyaa cadaabni isaa guddaatiin isin irra sodaadha jii cadaaba aakhiraati. Ila Allaahi marji'ukum deebiin keessan gama Allaahaati wa huwa calaa kulli shay'in qadiir inni humayyuu irra dandayaadha. Fuula isaa isin geessuu irratti Rabbiin dandayaadha. Isin kaasee gama isaa isin deebisuu irratti Rabbiin dandayaadha. Alaa dhagaya innahum munaafiqoowwan innahum fakkaatee bultoonni warri amantii Islaamaa fakkaatee bulu jechuudha. Alaa dhagaya innahum fakkaatee bultoonni kun yasnuuna suduurahum qoma isaanii ni maran liyastakhfuu minhu akka Rabbi irraa dhokataniif qoma isaanii maran. Qoma isaanii ni maran jechuun ni dhudhukatan jechuudha. If dhodhooysan jechuudha. Keessa isaanii if dhooysan jechuudha. Munaafiqoowwan ni dhokatan jechuudha. Liyastakhfuu minhu akka Rabbi irraa dhokataniif jecha. Rabbi irraa dhokanna se'an. Ammoo Rabbiin ni arga. Alaa dhagaya hiina yastaghshuuna thiyaabahum jedha Rabbi. Yogguu isaan huccuu isaanii hagooggatanii hamtuu dalagan. Ya'lamu Rabbiin ni beeka. Maa yusirruuna waan dhoysanii fi waan mul'isanuu ni beeka. Nazalat haadhihi al-aaya. Aayattiin tun ni buute. Ummata bakkaatee bulu keessa buute, jara munaafiqootaa keessa buute, warra afaaniin amanne jiru ka ammoo keessa kufrummaa dhokfatu, ka yogguu masgiida dhufe dhuga jiru, ka yogguu qophee kijiba jiru, nama yogguu islaama bira dhufe islaama ta'u, ka yogguu kophaa jiru dubbiin sun waa dhugaa miti yaadu, munaafiqa jedhee nama Rabbiin nun arguu yaadu. Hulaat uffanne, huccuu uffanne, yoo zinaa daleyne Rabbiin nun arguu warra yaaduu jira, munaafiqoota. Ummata akkasiisan Rabbi jarri kasin dhokatu sun Rabbirraa dhokanna sehanii annarraa dhokatanii niin arga, niin beeka, galata isaanii niin galchuu ta'a jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Innahu ya'lamu, Rabbiin ni beeka, maa yusirruuna, waan dhoysanii fi wamaa yuclinuun, waan mul'isanuu ni beeka. Innahu aliimun, Rabbiin beeka, bidaati suduuri, waan qoma namaa keessa jiru hunda beeka jechu. Waan qoma teenya keessa dhufe hunda Rabbiin nu beeka. Yoo ati hamtuu niyyattees, yoo kheyrii niyyattees. Alaa ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiifu al-khabiir. Rabbiin qoma sun uume waan qoma sun keessa jiru beeku ni beeka. Namni mobaayila kana tolche waan keessa tolche beeku ni beeka. Rabbiin qoma uume hoo waan qoma keessa jiru beeku ni beeka. Kanaafuu hamtuun niyyatinaa, toltuu niyyadhaanii jedha. Duuba hoo. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين. وهو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا ولئن قلت إنكم مبعوثون من بعد الموت ليقولن الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين. أكن وما من دابة، wanni lafarra yaa'u takkallee waan taane miniin jaahiluma. وما من دابة في الأرض، wanni lafarra deemu takkallee hin taane. Daabba jechuun كل ما يدب على الأرض، kulli waan dachiirra tiratu hundaani daabbaa jedha. Nama taatu, jinnii taatu, bineensa taatu, hattaa mitiillee haa taatu, kulli waan lafarra deemu daabbaa jedhamti. Wannummaan lafarra deemu cuftunuu waan taane إلا على الله, Rabbi irratti ta'u malee hin taane. رزقها, dhihannisii Rabbi irratti ta'u malee hin taane jechuudha. Wanni lafa tanarra deemu cufti rizqiin sii Rabbumarra jirti. Kulli keenya Rabbii rizqii nu katabee jiru. Gaafa garaa haadhaa keessa nu uumu rizqii teenya, ajala teenya, saciidummaa, shaqiyyummaa gaafa sun nu katabe jechuudha. Inumaa achi durattuu katabe. Oduu dachiisamni nuumin duratti amma 50,000 katabee Rabbiin lafa kaayee. Beekumsi Rabbi kun bal'aa. Gaarii. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. Waan lafarra yaa'u, wanni lafarra yaa'u takkallee hin taane rizqiin sii Rabbi irra taatu malee jeeti. Dhihanni sii Rabbumarra jira. Rabbiin afaan isinii ure waan itti gabbuuru, waan itti gabbuurtan isin hin dhorku. Rabbiin banaa tan isinii ure kuni waan keessa gabbuurtan isin hin dhorku jaaba. Dhuguma. إذا كان الرزق مقسوم فاهتمامك لماذا؟ Yogguu rizqiin hiramtuu taate, Rabbiin namuutu immoo ka qoode taate, maalirraa hiraanii ni fakkeeftaa yaa ilma namaa? Hin hiraanii jechuudha. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. Ati guddaa kana sin irraanfatu. Miti xiqqashoo sun hun daganne. Ati guddaa kana hoy si dagataami. Maalirraa hiraanaa? Waan inni nyaadhu Ismaa'il akka jette ati sababa numa godhi malee Rabbiin beelaan sin ajjeesu hin hiraanin jechuudha. Yaa Rabbi, kamin dhiyaansita jennaan, Nabi Muusaan gaaf tokko Rabbi gaafate, kamin dhiyaansita jennaan, mee dhagaa kana dhawi jedhe. Dhagaa tokko dhahee dhagaa kana dhawinaan gaaf gargarti. Gargar baqaynaan dhagaa biraa tokko keessaa ba'e. Ka olii. Sunis dhabe, sunis ni dhabe. Baqaqee ka biraa keessaa ba'e. Sunis ni dhabe. Baqaqee ka sadaffaa keessaa ba'e. Ka sadaffaa sun dhabe jedhe, ka sadaffaa dhabe. Hogguu baqaqe raammoo keessa jiru ta waa nyaatu. Wayii nyaachuu jirti. Allahu Akbar. Dhagaa sadaffaa san keessa raammoo jira. Kan waa nyaatu afaanii qabattee nyaatu. Ani dhagaa sadaffaa keessa makhluuqa raammoo sun nyaachisu isin. Mukaa ani eessaan qaba, akkamiin ta'a jettee hin ilaalin. Kulli waan lafarra yaa'utu rizqiin sii Rabbumarra jira. Waa hunda Rabbiin dhiyaasa, isin dhiyaasa. Isin hin irraanfatu, na irraanfate hin se'in. Rabbiin na zallame hin se'in. Hin maraatin akka namicha maraate. Rabbiin na zallame, waan hin nyaatu na dhorke, na cinqe, maaloo na godhe jettee hin ilaalinii. Rabbiin sin irraanfanne. Kan mixii dhagaa keessa nyaachise, atis suma nyaachise. Ee wallahi. Waya'lamu, Rabbiin ni beeka. Mustaqarrahaa, qubsuma isiin beekaa, bakka qubattan, bakka isin bultan isin beeka jechuudha. Namuu goda keessa, golisa keessa. Ee abalu warra abaluu bula, abalu bakka kanaa gala, namuu mana keessa ni beeka jechuudha. Ee waraabessi goda sun gala, Korokkoon tuni huruma san keessa rafti, gogorri tusii sun keessa bulti, namuu qubsuma isiin beekaa bara. ويعلم مستقرها، qubsuma sii beeka. ومستودعها، eega duutee bakkatti awwaalamtu, bakkatti duutuus ni beeka Rabbiin. Ammas ajaa'iba. ويعلم مستقرها، qubsuma sii ka addunyaa irraa beeka. ومستودعها، bakka kaayamtu, bakkatti awwaalamtuus isin beeka, qabrii keeysan jechuudha. Namu mana keenya ka addunyaa irraa nu beeka, qabrii keenya bakkatti galuus nu beeka. Abdaali gallamoo biyya biraa awwaalamna, namu boodaa teenya Rabbiin ni beeka. Nuti immoo hin beeknu teenya. Rabbumaa beeka. Gaarii. كل في كتاب مبين، كل cuftummaanu في كتاب مبين، loohal mahfuuz keessa barreeffamtuudha. كل cuftummaa waan dubbanneetu في كتاب مبين، loohal mahfuuz keessa katabamtuudha. Rizqii teessan bira, rizqiin teessan isin bira dabartu jaaba. Yosoota deemtees teessin dabartu, samii barartuus tee malee gartu. Yaa aboo, culullee laaltee qodaa nagartu. Yaa aboo, culullee laaltee qodaa nagartu. Suuta deemtuus teessin dabartu, samii keessa birrisaa ooltuus tee malee nagartu. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. Soora qodhaa kaaya Allaahtiin duraan fuutee. كل في كتاب مبين، cuftummaa loohal mahfuuz keessa barreeffamtuudha. إذا كان رزقك على الله عز وجل فاهتمامك لماذا يا ابن آدم؟ يا ابن آدم، وكل رزق انت ربي رزق maali hiraante, maali jaajillee hiraante, maa hiriiba dhabamu, maa iffanne, maa buduruu baajaamu, bakka teessatti maal guutaa yeroo hongee quufte, maa kana mataa mo'atu? Rabbi si nyaachisa, Rabbi si irraanfate si jallatu. Sababa godhe, qaalii Rabbii godhe, ibaadaa Rabbii godhe, sababa dhokataa jedhanitti ibaadaa Rabbii yoo jabeeffate sababa rizqiiti. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. Nama Rabbi sodaate, ibaadaa Rabbii jabeeffate, Rabbiin ni razaka, rizqii ni kennaa bakka inni irraa hin hirriine. Abuu kana biraa hin dalagaa kan dhaqa inni hin jenne, dalagaa Rabbiin achi kennaa. Kottu wanta kanaaf ofiichi geessi, hoodho qarshii 10,000 kana siin jaa. Sii kanna, rizqii Rabbiin bakka bakkee sii kanna. Atummaan Rabbi sodaadhuu jaaba. Takka Rabbi sodaachuu sababa rizqii. Tan lammaffaa immoo sababa godhu. Sababa godhuun, yaa Rasuula Rabbi, gaara kiyya kana shahaaleetiin akkanumatti shahaaleetiin tawakkula godha sababee kana. Akkanumatti hin gadhiisee sababa godha tawakkula godha jennaan, numa shakaalin jee. Shakaalli sababa numa godhi, akkasii Rabbi irra haa jedhu. Shanyii dachii keessa facaasanii Rabbi itti haa jedhu, Rabbi irra haa jedhu sababa. Dukkaana banattee fi olaa banattee qursii dandeetee teessee akkasii ala gatee deemstee sababa goote immoo olaa dukkaana qubate Rabbi si wanta akka dubba rizqii jechuudha. Rizqii Rabbi itti fidaa hin ilaalin. Daldala dargaggeessa hin ilaalin. Gaafa min argadha, gaafa min mana jaara, gaafa min fuudha, maaliif min fuudha hin ilaalin. Guyyaa ati fuutu katabe, intala ati fuutu katabe si qopheessee jira. Intala ati fuutu ajaa'ibaa tan isin godhee jira. Tan mormi si morma maarraa fakkaatu sana. Isinii qoodee jiraatu waan fuutuunis dalagaa guyyatti hin fallas isin jettu duruu qoodee jira. Guyyaa sun keenyaan eega waliin dhaabbatte isinirraa cituun teessu osoo lakkoftanii ifachuu teessan hin dadhabina. Shukrii godhaa masuusa. وهو الذي خلق السماوات والأرض، ربي كدچي سمي أوميرا، في 6 أيام جچون guyyaa 6 keessa ka uume. Qadrii guyyaa jahaati jaa, guyyaan gaafas waan hin jirreef likkii guyyaa 6 keessa uume. Guyyuma kanaati moo guyyaa dheeraa tokko jennaan, gariin guyyuma nuti beeknu kana, gariin ammoo guyyaa dheeraa Rabbi bira ta'e jaanii. Allahu a'lam bi haqiiqatihaa, hamma guyyaa jahaatti hojjannee tuma dhiibu. Guyyaa kana bakka nuti beeknu kana haa ta'u. Guyyuma nuti beeknu nu himu jira. Rabbiin dachee samii tana guyyaa jahaatti uume, dachii dura uume, eegasii samii uume. Dachii guyyaa 2 uume, eegasii samii uume. Eegasii waan dachii keessa jiru guyyaa lamatti itti hidhe. Lamaa bakka sadii jaha ta'e. خلق السماوات والأرض في 6 أيام akkas. Guyyaa 2 dachii uume. Guyyaa 2 samii uume. Guyyaa 2 laggeenii fi mukkeenii fi waan dachii keessa jiru tana uume. Waliin guyyaa jaha. Osoo libsuu jaha takkatti kun jechuun argamsiisuu danda'u guyyaa jaha kanatti ture. Maaliif akka namni soda waa dalagu miti. Ammumaa fuudhee ammuma ilma dhala akka namni hin jenneef. Ammuma dalageetiin ammuma qajeeloo guddadha akka namni hin jenneef. Xiqqoo xiqqoon akka namni guddatuuf jecha Rabbi xiqqoo xiqqoon dalaguu nu barsiisuuf beeka. وكان عرشه على الماء، عرشي ربي bishaan irratti taate قبل خلق السماوات والأرض. Osoo dachee samiin uumin durattu arshiin isaa bishaan gubbaa irratti taate. Awwalli waan Rabbiin uumetu bishaani. Bishaan gubbatti arshii isaa uume. Osoo arshiin uumin duratti hoo, achi duratti hoo Rabbiin eessa jira? كان الله في أعماله ما فوقه هواء وما تحته هواء كما في الحديث. ربنا جدرت كان الله ليس معه أحد يجب، كان الله ليس معه شيء يجب، كان الله ولا مكان يجب. ربي خواني تكبوتات تكنجير دوب فوق مسا odoo inni takka jirre fooqu isaa. San booda bishaan uume, arshiis uume, arshii gubbatti ol ta'e, akka fedhetti ol ta'e. Maaliif achi dura bakka biraa taa'ee achi booda arshii gubbaa dhufan hin jennu. لا نقول هذا. لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. Rabbiin hin gaafatamu. Maaliif akkas ta'e? Achi dura maaliif akkana ta'e? Achi booda maaliif akkana ta'e hin jaamu. Ol ta'uunsaa beekama jenneetuma dhiifna malee. ليبلوكم، Rabbiin wanni isin uumeef isin kana sharramee isin laaluuf, isin mokkoruuf. أيكم أحسن عملا، kamii keessanii dalagaa tolchaa isin laaluufi. Eenyutu hojii tolchaa, eenyu hojii balleessaa isin laaluufi dachii samii tan hedduutti isin uume malee. ولئن قلت، yoo jetteen yaa Muhammadoo jara kuffaarotaa kana، إنكم مبعوثون، isin kaafamoodha yoo jetteen، من بعد الموت، eega duutan booda karoofte isin jettee yoo itti himte، ليقولن الذين كفروا، warri kafrani jaa، إن هذا، qur'aanni kaafamuu dubbatu kun waan taane، إلا سحر مبين، sihirii mul'ataa malee hin taane. Qur'aanni eega duutanii kaafamtanii yoo kun sihirumaa kun malee namni eega du'e wulii biyya ta'e daaraa ta'e hin kaafamu. Mukni takka shidamee daaraa ta'e wulii kamiin muka deemuu danda'a? هذا مستحيل، kun waan hin mallee jetti saayinsistoota akkana jedhu. Kuffaaronni Qureeshiitis gariin akkana jedhu. Gariin ammoo ni kaana warri jiru ni jiru. Gariin ammoo hin kaanu warra jiru sun ilaala. إن هذا إلا سحر مبين jedha. Qur'aanni kaafamuu dubbatu kun inni nu falfala mul'ata waan hin taane jedha. ولئن أخرنا عنهم العذاب يا ربي، عذاب yoo isaan irraa booda aansine، إلى أمة معدودة jechuun إلى أجل معدودة jechuun hamma qaaxaroo lakkaawamtuu taatetti, hanga qaaxaroo beekamtuutti yoo irraa booda aansine، ليقولن، ni ja'anii barkaafirtoonni، ما يحبسه jedha. Maaltu isa dursiise adaaba sun? Adaaba nun sodaachisaa otu sun maaltu dursiise? Eeyse jira amma? Maan fedhe kan isin jaan istihzaa hanjamaa godhuuf, diinni kishnaa godhuuf jedhanii bara. Adaabni kana dubbachaa oltan kun yoo dhugaa eessa jira? Warri jiru ammaa sun jira. Dhayitanii agartanii akhiraa isin dhayitanii gartanii warri jiru ammaa nama jira laata. Warra hanjamaa godhee kana jedhuun jira jee Muhammadi. ألا، dhagaya، يوم يأتيهم، guyya isaanii dhufu adaabni، ليس مصروفا عنهم، isaan irraa deebifamaan ta'ani. Affaan fedhan oolchu guyya isaanii dhufe amma akka fedhan haa jedhan. وحاق بهم، isaanii qubate guyyaa sunitti qubachuu ta'a. ما كانوا به يستهزئون، عذابni isaan hanjamaatti godhan sun isaanii qubate. وحاق بهم، itti qubate guyya dhufu sun. ما كانوا به يستهزئون، عذابni isaan bishnaatti godhan sunii. ولئن أذقنا الإنسان، ilma namaa kana yoo dhandhamsiifne. Minnaa ifirraa yoo kannineef, rahmatan tola keenya yoo kannineef, horiis kannineef, fayyaa kannineef, ilmoos kannineef, waan silaa barbaadamu hunda kannineef. Thumma naza'naahaa minhu. Eegasi yoo irraa fuune jee fayyaa teenya san dhukkuba fa jijjiire, eeguma fayyaa kanaa fayyaa si dhorke, eeguma qabeenyaati qabeenya si harkaa fuudhee bara. Akkasii yoo irraa fuunee isa dhorkine, innahu layaquus. Inni ijibbaataadha rahmata Rabbii irraa. Ni ijibbaate jedhe. Ee gorii Rabbiin naan ta'uu yaade jedhe. Kafuurun kafraadha ni'imaa Rabbii laal. Ni'imaa Rabbiitti ni kafra waan dabre sun galata Rabbiin galchuu ni kafra. Ee wamaa ee ni'imaa keenyarraa waan ijibbaatu illa al-kaafiruuna kan jedhan. Innahu laa ya'asu min rawhillaahi illa al-qawmul khasiruun. Namni rahmata Rabbii irraa ijibbaatu wulii Rabbiin naan tolu irraa dhiisi kan jedhe namuma kaafiree. Amma kaafirtoonni aadaan isaanii akkana. Muumintoonni aadaan isaanii gaafa arkatan shakkaruu. Gaafa fayyaa dhaban sabbaruu. Kaafirtoonni hogguu argate baxiraa'uudha. Hogguu dhabe immoo kafruudha ijibbaatee. Kun aadaa kaafiraati. Namni Rabbiin lolu hogguu waa dhabe. Namni gadi hogguu fayyaa dhabe Rabbiin lola. Maaliif akka nan taphatee yoo Rabbiin kun ka jedhu jira. Ka yoo horii dhabe hoo maaliif Rabbiin na zallame? Ummata Oromoo kanneen kun ani hoo maaliif na dhorka gaafa jedhu. Bakka godhu baa. Amma TikTok maali? Meeshaa irratti galtanii qilleensa irratti Rabbiin na zallame wayiis na dhorkate. Ilma namaa godhee na uumuuf na zallame. Ka jiru jira kan Rabbiin. Badaan kafraan kuffaarri ka ammoo afaan shaadaa qabatu. Nun godhin kufrii shaadaa qabattu, islaamummaadhaaf hin himattu, yaa aboo kufrummaa siitiif booda gubattu. Warra akkasii himatu. Nama oguu fayyaa dhabe Rabbiin lolu. Kayyoo horii dhabe Rabbiin lolu. Kayyoo ilmoo dhabe Rabbiin lolu. Innahu la yaquusun kafuur kan Rabbiin jeessa. Innahu inni ilmi namaa sun la yaquusun ijibbaataadha rahmata Rabbii irra. Kafuurun kafraadha jedhe. Wala in adaqna al-insaana kaafira baanaa ba'a. Ilma namaa kana oguu dhandhamsiifne. Wala in adaqnaa wallaahi yoo dhandhamsiifne ilma namaa kana ifirraa rahmatan tola keenya yoo dhandhamsiifne. Thumma naza'naahaa minhu eegasii yoo irraa fuune. Innahu la yaquusun ijibbaataadha tola keenyarraa. Kafuurun kafraadha ni'imaa Rabbiiti jechuudha. Wala in adaqnaahu yoo isa dhandhamsiifne ammas. Na'amaa jechuun ni'imaa teenya yoo dhandhamsiifne. Ba'da dharra'a massatu eega miidhaa isa tuuxeeti yoo toltuu kannineef, eega dhukkubaatii fayyaa finne, eega waa dhabaatii horii finne, eega ilmoo dhabe ilmoo kannineef, layaquulanna ni ja'a dhahaba sayyi'aatu annii hamtuun narraa deemte an obbaafadhe, an rakkoo obbaafadhee cinqii bira dabre waliidha jedhe. Waa dhabaas ani bar keessa dabre waliidha obbaafadhe walii hin dhuftuu jaaji. Amma gariin namaa akkasiitii jira ammoo bara waa dhaba kana gaafa dura abbaan kiyya sadaqaa nu kadhatee xiqqana cinqatee xiqqana cinqee gara turree as guddanne huuna ammoo gara Rabbii keessaa nu baase keessaa baane walii rakkoommaan sun hundee bitu keessaa bahe. Aadaa mu'minaatii miti. Zahaba sayyi'aatu annii hamtuun narraa deemte walii natti hin dhuftu jaa. Walii katti dalagan hin beekaanuu hin rakkadhu jaa jedhe. Amma laal jeeti isin maallaqa kaayee maallaqa akkasii ol dhahee jira 300,000 jiru. 300,000 utuu narraa guutan bara ol dheeraate. 300,000 akkasii bira kaayee akkasii jimaa warra lama kaayyate shuquxii takka kanatti maallaqa sanirra kaayee akkasitti taa'ee gaafa duraa waan miskiinummaan na goote amma irraa dhiisi jedhe. Osuma maallaqni xiqqoo jiru akkasii miskiinummaan na cinqitee miti jedhe. Har'a kun olaa dila kanaan qaba. Walii miskiinummaan bira kutee bartee jedhe. Amma walii aanaatu miskiinaawaa gadi deeme irraa. Irraa gadi deeme. Yoo miskiinummaan horii dila kana bira kuteetiin sin dhufa jette shuquxeen tiyya tun itti teessii miskiinummaa osoo nutti dhoorti. Ajaa'iba qaba. Shuquxeen tiyya tun itti teessii. Amma Rabbi subhaanahu wa ta'ala fideetuma shir godhee naanneessee naanneessee haruma mootummaatiin wal jalaa fi kana kanatti ramaasanii shir godhee haadha manaatiin isaan waliin kaasee bittin bittin wal godhanii mootummaan qabdee isaan jalatti cillim goote amma rakkoon dhuftee horiin sun achi buutee miila bahamtee dhabama. Qarshiin takka dhabamte. Mana hidhaa keessatti daabboo takka dhaabbatee salphii daabboo takka fudhachuu beeltiin min qullub goote. Namni isa laalu dhaqe qarshii takka itti waa kennan. Ah, yaa qarshii ati dhuma jirtaa jedhee haa ammoo godhu takka. Amma qarshii takka itti dubbatu takka qarshii isa dubbachiise Rabbi subhaanahu wa ta'ala itti deebisee miskinummaa. Miskinummaa waliin irraa kuttee natti hin dhuftu hin jaamu hin jiin. Yaa Rabbi natti hin fidin, natti hin deebisin fajaan malee, akkamitti an waliin bare dalagachuun beekaa miskinummaan natti hin dhuftu, siin dalagachuu beekte siin fidate. Ati hin fidanne adaba godhi. Islaamni kanan Islaamni yoo argate Rabbiin naa kanne jee shakka. Yoo dhabe Rabbiin na dhorke, nama qoruuf Rabbiin na dhorke jee sabbaara. Yoo ni'maa argattees Rabbiin shakkari, yoo homaa dhabdees itti sabbari. Yaa aboo, ilmii Islaamaa argattu sattarii jee boo. Gaafa argattan shakkara. Yogguu dhabdanoo sabbara. Lamaan qofa malee takka hin jettuu beeku. Innahu lafarihun fakhuur. Innahu ilmi namaa kun lafarihun jechuun baxraanaadha. Fakhuurun dhaadataadha. Waan qabuun ni dhaadata, nama hin qabnee jechu. Warra hin qabne irra dhaadata. Deem calli maal qabda seete jee ka nama dhaadatu ilmi namaa kun ka akkasiiti jee gariin. Wala'in azaqnaahu ilma namaa kana yoo dhandhamsiifne na'amaa'a tola keenya ba'da darraa'a massatuhu eega miidhaa isa tuuxeetii jechu. Eega rakkoo isa tuuxeetii yoo rakkoo yoo ni'maa kannineef, layaquulanna ni ja'a bar dhahaba sayyi'aatu cannii, hamtuun narraa deemte wly rakkoon miskiinummaan deemte ja'a, hin deemtu ja'a. Innahu lafarihun inni kun baxraanaadha duuba, fakhuurun dhaadataadha namatti dhaadatalleedha. Illa alladiina sabaruu warra amanee obse malee, wa'amilu saalihaati gaarii kan carraaqe malee, isaan gaafa argatan ni shakkaranii gaafa dhabanoo ni sabbaranii jedhamu. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. أكيد سنة إلا الذين صبروا warreen obse mu'minaa malee، وعملوا الصالحات fardii sunnaa kanarraa katan malee. أولئك ummata san لهم isaaniif jira مغفرة araarama diliitii fi وأجر كبير galata inni guddaa ta'ee jiraa fi warra amane san Rabbi nu haa godhu. Duuba hoo. فلعلك تارك بعض ما يوحى إليك وضائق به صدرك أن يقولوا لولا أنزل عليه كنز أو جاء معه ملك إنما أنت نذير والله على كل شيء وكيل. Akkan Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam gaaf tokko ni yaaddaame, ni rakkate. Kuffaarota Makkaa kan akkamittiin itti himaa, akkamittiin fudhachiisaa, narraan eegalu jedhu da'waa tiyya tana akkamittiin fudhachiisa jee yaaddaawee itti ulfaate. Hoggusi Rabbiin aayata kana buuse. فلعلك تارك بعض ما يوحى إليك. فلعلك jechuun استفهام، فلعلك تارك jechuun ma'anaan isaa أي أتارك أنت jechu، أي أتارك أنت jechu. Ati sani dhiiftaa duuba si ulfaatu ni dhiiftaa, yaaddoytee ni dhiiftaa, itti geessuu ni dhiiftaa, hin dhiisin jechu. فلعلك تارك kan dhiiftuun si herrega yoo himne Rabbiin herregiin dubbatu jechu. فلعلك لعل quraana keessa haqiiqi dhiisuun kee dhugaadha hayyee yoo jenne Nabi Muhammad hin dhiifne, haa dhiisuun sun haqiiqiidha. Tanaaf فلعلك تارك ma'anaa dubbii tanaan maltu استفهام inkaarii أي أتارك أنت jechuma. Ma'anaan jabduu kana qabata. فلعلك تارك jechuun sa'at ni dhiiftaa duuba jettani. أي أتارك أنت sa'at ni dhiiftaa duuba yaa Muhammadoo jee بعض ما يوحى إليك garii waan kama kee wahyii godhamuu ni dhiiftaa jee. وضائق به صدرك qomti tee si rakkattee dhiiftaa jee. Sa qomti tee si rakkatti quraana kanaa jechi jee. أن يقولوا jechuu isaaniitiin jecha لولا أنزل عليه كنز horiin maarratti hin buufamin jechuu isaaniitii jecha أو جاء معه ملك malaayikaan maa wajjin dhufin jechuu isaaniitii jecha. Yoo nabiyyii dhugaa taate horiin guddaan maa sirratti hin buune, tujjaara guddaa maan taane, takkaa'u malaayikaan si wajji dhuftee nabii Rabbiitiin maa ragaa siin baane isaan jechuuf jecha akkana naan jedhanii mee akkamittiin quraana kanatti geesse jettee rakkattaa jee, rakkatin jee. إنما أنت نذير ati diiniinaadha, nama diiniin ittuma geessi jee. والله على كل شيء وكيل. Humayyuu irrattuu Rabbiin ragaa. Rabbiin dalagaa isaanii irratti ragaa tiisa quba qabaataadha. Ati ittuma geessi. فلعلك تارك jechuun ee أتارك أنت dhiisaadha duubaati. بعض ما يوحى إليك garii waan gama kee wahyii godhamu. وضائق به صدرك anis تارك musun jala deema. Sababti ati si rakkatti. أن يقولوا jechuu isaaniitii jecha. لولا أنزل عليه كنز ma horiin irratti hin buufamne siin jechuu jechaati. Qomti tee rakkatteeti itti geessuu dhiifta hin dhiisin. أو جاء معه ملك takkaa'u malaayikaa ma wajjin buute jechuu isaaniitii jecha rakkattee itti geessuu dhiifta hin dhiisin. إنما أنت نذير ati diinniinaa إنما أنت ati barkani taate نذير diinniinaa qofa taate. Ati ittuma hin horii fiduus hin dandeessu, malaayikaa fiduus hin dandeessu, ati diinniinaa qofa jee waan inni si fide itti geessu qofa sirra jee. والله على كل شيء وكيل Rabbiin wayyuu irrattuu ragaadha. Dalagaa ilma namaa quba qabaataadha, galata isaanii galchuu ta'a jee. Akkas ayata tokko lamatti gaafa. أم يقولون افتراه قل فأتوا بعشر سور مثله مفتريات وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم يستجيبوا لكم فاعلموا أنما أنزل بعلم الله وأن لا إله إلا هو، فهل أنتم مسلمون؟ أكبر. أم يقولون سنجاني أم معنى بليت سنجاني. أم يقولون سنجاني افتراه محمد افتراه راسي سنجاني ويسن قرآن كان محمد ما افتراه راسي ملي ربي بكون سنجاني سنجاني. قل يا محمد فأتوا خطامي بعشر سور مثله سورة تقرآن كان فكاتم خطامي نظم سابريتو خيست، بلاغة قباتو خيست، ترتيب قباتو خيست، dhugaa ta'uu keessatti suuraa 10 tan tana fakkaattu fidaajii. Yoo akkanii quraanii fidaa baase taate isinin dhiira akka fidaatii baasaa fidaajii suuruma 10 مفتريات jechuun ta uumamtuu taate biraa Muhammad biraa baase yoo jettan, waan namni tokko biraa baase ifuma biraa ta baasanii deebisaa beeka. Namni tokko siyaasaa takka oo baase ati siyaasuma akkasiitiin deebiftaa beeka. Namni tokko miidiyaa irratti kijiba tokko gaggeesse ati waanuma hawaasaa sun faalleessu miidiyaa irratti itti gaggeefftaa beeka. Wal facaasa, wanni wal deebisa, wal kuffise jechuudha. Yoo kanii quraana biraa baasu taate isinis baafamaa kan baasaa fidaa, akkana akkanii akka baasee sun yoo baase isinis baasaa fidaa jedhama. Dandeessi dandeenye hin dandeenye gaafa Rabbiin akkana jee kana qabu jedha cal jedha sohoo isumaa jedha. Gaafa duree koo Rabbiin فليأتوا بحديث مثله إن كانوا صادقين. فليأتوا بحديث مثله قرآن guutuu kana haa fidanii إن كانوا صادقين. Muhammad biraa baasee keessa jiru waan dubbatan isaanis guutuu kana biraa haa baasanii cal jedha. Hayyuu guutuu dadhabdan suuraa 10 baasaa jee. فأتوا بعشر سور مثله kanatti yaa'e 10 fidaa jee cal jedha. Hayyuu suuraa 10 dadhabdan فأتوا بسورة مثله jee suuruma takka ta quraana kana fakkaattu fidaa jee. Tarra xiqqoo hin haaqeenyaadha tana bakka hin haaqeenyaatu fidaa jee. Tokkotti ilaalee jee akka itti ilaala kan kana baasuun oolu amma xiqqaa naannoo ni baasa jee. والنازعات غرقا والناشطات نشطا أنا غيره akkana ammoo baasuun oolu ayimee baasi jettee jaartiin halkan taa'ee itti qabna tululluqatee qalama tara olii fudhate. والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا يوم ترجف الراجفة kana fakkaatuun fidee. والعاجنات عجنا والخابزات خبزا والطاحنات طحنا جيج معناه والعاجنات عجنا dhala qooshaala kunis karadhee. والخابزات خبزا. Yoo biddeenatti buuftu ni heddumaa qaba jedhii. Wattaahiraati xahanaa tagartee ummata gaddaa ciniis kanumaan kakadhaa jennaan. Jaartiin isaa akka jetteen, yaa aboo, Quraanni Nabi Muhammad qara osoo dubbii jajjabduu tan dhugaa waan hoggagee takka dubbatan. Kan keewwata ummata qooshumatti jaalu biddeenatti jala naga eeyyee goote malee. Biddeen naga jaa qooshaa kan jedhamu bira dabarre. Hoyyoo gabbaatiin uummanni si jajaaluu haa of jettee asumatti jaartii bira gadi ba'uu dadhabee. Waan jaartii bira gadi ba'uu taane, ala gadi ba'uu taane, achuma caltee achuma hojii fiduu hin danda'u. Qur'aan akkana abbaan fedhe baasuu hin danda'u. Wad'uu, yaammadha, man istaxa'tum min duunillaahi, nama gargaarsifataniinis nama gabbartaniinis gargaarsifadhaa Rabbii gaditti jedhe. Wad'uu, yaammadhaa, man istaxa'tum, warra gabbartaniinis gargaarsifadhaa jechuudha. Min duunillaahi, Rabbii gadi warra gabbartaniin gargaarsifadhaa jechuudha. In kuntum saadiqiina, Muhammadiin biraa baasee keessa jiru dhugaa taate walin yaammadhaa, gabbaramaa keessanis fidadhaa wajjin baasaanii. Fa'in lam yastajiibuu lakum, jee Rabbiin, yoo isinii owwaachuu baatan, yoo fedhuu baatan, maali uumamtuu kataate, muftarayaat uumamtuu kataate. Fa'in lam yastajiibuu lakum, yoo isinii owwaachuu baatan, yoo fiduu baatan, kitaaba akkanaa, Qur'aan akkanaa fiduu baatan, fa'alamuu, beekaa, haa isinii galtu isin, annamaa unzila bi'ilmillah, Qur'aanni kun beekumsa Rabbiitiin buufamee, dubbiin haa isinii galtu. Yoo fidan fidani, fiduu dadhabnaan akka Qur'aanni kun Rabbi biraa bu'e akkasin beekaa jiru. Naqaa wallaahi akkanaa tokkollee namni baasuu dandeenyu, abbummaa fedhe akkanaa baasuu dandeenyu. Beekumsa Rabbiitiin bu'ee akkasin beekaa, kun akkasi dubbiin haa isinii galtu jaalalli waan laa ila akkasii. Yoo Qur'aan akkanaa fiduu baatte, yaa jammaa kuffaaraa, ammas yaa warra Qur'aana Rabbii kana nayyamu. فهل أنتم مسلمون في الإسلام خوتا؟ فهل أنتم مسلمون؟ خوتا بالله، خوتا مسجد، خوتا شهادة لمنا يجمع. فهل أنتم مسلمون، اسم فران إسلام ويتني سيجن أي أسلموا يجب إسلاما وهكذا خوتا يجب قال أتدامو من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوفي إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون. أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون. أكل أجد من كان يريد الحياة الدنيا، namni jiruu fi jireenya duniyaa barbaadaa ta'ee, namni yaada isaatiin addunyaa qofa barbaadu jiru, khayrii isaati, salaata isaati, Quraana isaati, hajjii isaati, namni akkanatti duniyaa qofa barbaadaa ta'edha. Waziinatahaa, miidhaga addunyaa qofa kan barbaadu, artuu Arafa keessa dhaabbatee an jannata sin kadhu, addunyumaa sirraa jechuun dhufe, yaa Rabbi rayyuu addunyumaan akka inni fi najjii dhufee, jannata yoo fedhe nin bitadhaa jedhanii, jannata yoo fedhe nin bitadhaa, nuyi an addunyumaan akka inni fi sin dhufe kan jiru. Namni dalagaa isaatiin, hajjii isaatiin, sadaqaa isaatiin addunyaa barbaadu, nuwaffi ilayhim a'maalahum, dalagaa isaanii gama isaanii ni galchinaaf jedhe Rabbiin addunyaa keessatti. Fiihaa jechuun dunyuma keessa kanninaaf. Wahum fiihaa laa yubkhasuuna, isaan duniyaa keessatti ni hirrifamanii. Kaniin hin hirrifne, dalagaa isaa guutuu lakkaawee, salaata soomana isaa sun addunyatti isaa hisaabee isaa hannaa. Salaata guyyaa sun salaatteefis laaqanuma guyyaa sun nyaatte si hisaabe. Soomana keetiifis faxara ganama yoo faxarte si hisaabe. Abilaash hin jiru, ani sunii si kan atis tana dalage, ani sunii si kan jee, dalagaa tante addunyaa irratti galchinee sii kenna, akhiraa qulla taate jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Yaa nama dalagu, Rabbi Rabbumaa jee dalaga, akhiraa barbaadaaf dalaga, khayrii teessan akhiraa barbaada. أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار. أولئك أمة الذين ليس لهم، وليس في التاريخ، في الآخرة، آخرة، إلا النار، بالدم ليس من تاني. آخرة بالدنيا نياتن، الدنيا تبقى نياتن، آخرة بالدم نياتن جيتولا. وحبط ما صنعوا فيها، والنيسان دنيا كيست دلقا بد، وباطل ما كانوا يعملون، والنيسان دلقا بلاش تاتي، waan niyyaan isaanii akhiraa ta'e. Waan niyyaan isaanii duniyaa taateef. Amma shirkii shirku niyyaa jedhanii, shirku iraadaa jedhanii, namni dhimma salaatuma salaatu kana yoo duniyumaanin akkadhaa niyyate, niyyaa surraa laala, Rabbiin akhiraa siin qabu jechuudha. Addunyaa sun malee najjinaa min tan irraa magaafatan. الله سبحانه وتعالى أعلم وعلمه أكمل وأتم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ورجل لي رب نهارو، ورجل لي رب نهارو، ورب منك رب نهارو، نيات آخرة رب هارو، ورنيات ساني قليلا رب نهارو، ورنيات ساني رب نهارو، ور آخرة وجه رب نهارو. يا رب آمين. يا وسان رهارو، وعلم رهارو، والنبس رهارو، ركوباس رهارو، ترقبوا ومتيز الإيمان علمي هارو، في شأن رزقي هارو، رزقي نمتي ربي رجي ربي رزقي والله ربي نهارو. Niyyaa teenya akhiraaf goonee rizqii bal'oos kadhachuun qofa beeku. Addunyaa akhiratti nu bal'isee kadhachuun nama qabu. Addunyaa akhiratti nu haa bal'isu. Duniyaa akhiratti nu haa bal'isu. Dhukkubaa fi waa dhabaa fi wal dhaba nurraa haa qabu. Balaa fi gaddaafaa nurraa haa qabu. Adagaas nurraa haa qabu. Nagaan nu haa bobba'u. Nagaan nu haa oolu. Nagaan nu haa bulu. Amiin amiin. Jantarri bakka haa ga'u. Jaartii raasiyaa. Rizqiin babal'oo. Manaas bal'aa. Ollaas gaarii. Yaabbiis gaarii. Rabbi isinii haa hafu. Warra kannees keessatti haa dhiisu. Barakaa keessa haa hafu. Amiin amiin. آمين آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.